Mimisabu awwaadde kabajamaa Rudaamuun maali kun wanni deemtuun nyaataa fi kuduraa waa xiqqoon yuuzarsiifiif geessuu deema. Xalayaa tana kidaamiin itti naa kenni salaamtaa tiyyaas itti naaf geessi. Kidaamiin akkini jechuun yuuzarsiif akka sirritti tajaajilu itti naa dhaami waan isa barbaachisu hundaan. Hanga mana hidhaa keessa jiru akka isa cinaa dhaabbatu itti naa himi. Tole kabajamaa Rudaamuun hayyeen hin geessa. Hayyesen salaamtaa tiyya Rudaamuun innaa geessi isallee naa galatoonfadhu. Maali wanni deemtuun? Nyaata waa xiqqoon yuuzarsiifiif fide. Bakki inni jiru kun mana hidhaati malee masaraa kutibaarii miti. Ayyee arra waa Rudaamuun si ergeef sirraa qeeballa. Deema amma yuuzarsiif yaama. yuuzarsiif kabajamaan Kidaamen si barbaada. Yuuzarsiif hedduun si'ate. Hedduun si'ate. Mimisabu hojii xiqqoo kaasoo nu fayyamtaa. Yeroo gabaabaadhaaf. Suuta jee Mimisabu qabbanaa eegaa. Mee naaf himi waan mana hidhaarraa beeheef bochaa. Lakki waan ati hidhaa seenteef hin bu'e.
dogongortee jirta. Manni hidhaa masaraa kooti baarii malee bakka kanaa miti. Bootaan bilisummaa naa kennite bakka kana malee masaraa kooti baarii miti. Nyaata kana hundaa'u si jechaan fide. Harki kee haa barakatu. Hidhamtoonni hedduu gammadan. Ani garuu kaniin fideef atii fi malee hidhamtootaaf miti. Waa hundaafuu hunda isaaniin kanniin xiqqollee taatu nyaachuu qabda. Hundaa'u isaaniif hin heerin. Hayyee saahiba kiyya. Masaraa kabajamaa ta'e keessatti tan argamtu Zuleykaan hedduu si jaalattiimi? Akkanaaf galatti warri masaraa keessa jiraatan hundi si jaalatan. Siin galatoonfadha. Waa'ee gooftitti Zuleykaa Kidaamiiniif himte? Lakki kana kaniin hubadde xaliyaa ruudaamuun naaf barreessirraa amantii guddaa sirraa qaba. Hayyuu gamnaa fi kabajamaa namaa akka taate xaliyaa irratti naaf barreesse. Kabajaa ruudaamuun naaf qabu irraa kan ka'e. Dhugatti garuu yoonii fi naaf fayyamte waan takka godhuun fadha. Jeequmsa dhaaba hunda keessaniifuu ni ga'a. Waa xiqqollee taatu akka onnee teenya walitti nuuf dhiyeessuuf hin siifite. Narraa ni qeebaltaa? Akka walitti nu dhiyeessu. Anaa fi ati jidduu lola malee walitti dhihaanna jettee hin yaadin. Tapha keemee irraanfadhu. Kan si dhorku hin jiru. Garuu ammoo namni tokkolleen jaalala lolatti hin jijjiiru. Badii fi hamtuu yaaduun cinqii mana hidhaa dachaa meeqaan sitti idaa malee sin fayyadu. Waggoota dheeraaf mana hidhaa keessatti akkaan tortoro hanna godhesi. Akkaan irraanfadhu feeta. Yoonii fi hinanne mana hidhaa hin seentu ture bar. Yeroo ammaa lubbuu teessirreessotuu irra siif caala.